Mee qadaree ijoollee lamaaf galmaayyaa. Ijoolleen kun meeqaa kan duraanuu kuustu barsiisa. Saaboo ni qaban. Ni qaba. Ni qaba. Akkasii. Ni Sadeechaa. Lulluuqatanii lulluuqu. Ayyee kas taanaan irraa anis bakka. Alagaa lakkoofsa siyaa qabu irraa jeneraalli. Jeneraal. Jeneraala. Alagaa jeneraala fayyadu. Jeneraala fayyadu. Ayyee bakka akkas taanaan isin dararu jechoota tokko tokko waliin afaan Oromootiin jechoota isin gaafadhee turan Ingiliffaan isin yaadan mataa kan jiru dhaabbatee na deebistee. Ingiliffaa. Dutulfaa. Barsiisaan Ingiliffaa. Olfuun ni dandeenya. Ulfaatu walaa fi yoo qabni mataa yeroo 50. Olfuun ni dandeenya. Ulfaatu waan ta'eef. Mazzaneetti kee. Mazzaneetti. Haala isa guyyaa tokko guutuu. Qallaan waan ta'eef afaan waliin isinitti ilaalu yoo katabee kataban dhufanii maal jedhanii isin ibse. Isin yeroo isin fudhatan gaafate yaaduma sanarra dhaabbatanii deebistanii qorqorraa isin qaba isin tursiisanii ijoollee guyyaa ijoollee dhufte waliin irra deebinee waliin goone. Kanaafuu afaan waliin jechuun tokko gaafadhaati deebistan. Mee amma fakkeenyaaf faranjii tokko tokko yoo wal agartanii afaan Ingiliffaatiin walii galuu barbaaddan. Yoo jaaketa fakkeenyaaf faranjiidhaaf jaaketa kaayyadhu jechuun barbaadde afaan Oromoo Ingiliffaatiin beekamu jettan jaaketa kaayyadhu. The lip is jacket. The lip is jacket. Rogaa is jacket. Ayyee. Loogiin immoo loogaati yaama. Ayyee. Kaayyattu is jacket. The kaayyadhu is jacket. Jaaketa baafadhu baafadhu. The logout is jacket. The logout is jacket. Ayyee. Akkateeti. Akkana hawa Akkateeti. Sorry, Faranji, the jacket of logout here. Ayyee. Mokkotanii jettanii haa gaaffii itti aanutti yoo jenne ziippii hoo cufadhu jettee ziippii hoo cufadhu ziippaa jettee beekamu. Ayyee. Ziippii sochof. Ziippii sochof. Zippii soltar. Ziippii sochof. Zippy is ear. Ziippii sochof. Ayyee. Basaatu yeedaloo qabdi. Haalaan sirraa gabbatu gisee tolchitee fi yaamtaa. Ziippii gadi yoo gisee bantu. Ziz. Ziz. Wal makiinaa ziiz. The zip is gat. Gatar. Zippy is Gatar. ziz. Gatar immoo. Zippy is ziz. Ziippii ziiz. Ziz. Ziiz. Ayyee. Adeema. Zippii is Abdulaziz. Ziiz ziiz Abdulaziz. Ayyee ziippii gadi bani haa. Haala barsiisaadha. Qolofadhu jechuun qabdoo qolofadhu. Qabdoon kolfii ni qabdi barsiisaa. Kolfii akka wal kaa'amudha. Cap. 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 Qulfii is cap. Qulfii as cap jedhan. Cap. Ayyee ati hafu. Akkateeti san. San. Qabdoo banii qabdoo banii qabdoo banii. ክፈት። Kafatidha. ክፈት። Amaaranya Amaaranya si Ingiliffaa jedhama. Qabdoo is bani. Qabdoo is banii. Jeneraaltiin ji makore ani sinsiifin deebisa qaba asirratti. Qabdoo banii jechuun the falaq is qabdoo. Falaq is qabdoo. Falaq is qabdoo. Harkoon oo gisee fakkeenyaaf afaan irra dheerate faa. Gisee Faranjiin qabsaa akka dheeraa uffatu. uffatu. Akkas jedhee. Ayyee. Jaaboon harka kutaa. Akkas shamisa faa keessa kaa'uu seetu shamisa. The lip is jacket. The lip is jacket. Ayyee. The ካኒቴራ is kofoo lip. Kofoo lip. The kaaniteera is kofoo in. The kaaniteera kofoo In in. the Jeneraaltiin cimaa bara duraan harka dhaawaa fi ture Oromoo warraa isa. Haa shamisa keessa ol baasii nuuf. Shamisa keessa ka'ee yaatanii ol baasii nuuf keessa. Eessa keessa? Shamisa keessa kaatee as keessa. Ammuma baasaa duuba mee namni haadha itti Beekummaan eessa? Xiqqoo ture jedhama. Wanta wajjin kaa'u. Ammuma haadha itti baasa namni. Haa yaada shaakala shaakala faanii. Shaakala osoo hin ta'in kaa barsiisaa Duraan baasaa dhugaa jiru. Ammuma haadha jennee akkami baasan. Faranjiin nama ta'a. Ifnuun akka akkas taanaan. Hoggaa faranjii ni sodaatan faranjii. Ni sodaata faranjii. Qamisa gara galchitee kaate tishaartii gara galchitee kaate jechuudha. Gisee gara galchitee kaate gara galchitee kaate gisee tokko. Gara galchitee kaate. Tishartii is lawwaxxe kaate. Lawwaxxee kaate. Lawwaxxe kaate. Makiinaa tokko gara galchitee maal jedhanii galabbata jedhanii. Galabbata is jacket. Galabbata is jacket. Garagalchee. Haa. The t-shirt is changed. The t-shirt is changed. Change je. Jijjiiramtu jee. Garagalchettanii. Gisee qofoon teessuma shoomte dubbate jechuun barbaade. Kofoo shibabtuu kofoo shibabtuu uffatu qaba. Dubbatan. Trouser is shuba. Shuba. Trouser is shuba. Qamisni gisee bakka dhoo'ee fa'aa jiru barbaade. Qamisa yeroo Faranjii qamisa waan qabdu. Qamisa fakkeenyaaf ta'e. Oromoo kana safuu qabdi. Nama kamisaan dhoo'e ittiin dubbattu. Sakaaloo yeroo jettan. Hin jettu galee ati ittiin Faranjii qamisa dura dhoo'ee sodaatu. Sittaaraan. Naxxaati. Dhugaamu. Haa kophee aadaa. Aadaa fa'aa kophee jedhu jettu haa kophee. The shoes gamadi sun. Akka ta'e Akkana ta'e ammoo maayina besti. The animal is hard. Hard is beautiful of men. Animal jaasa. Animal is algae. Algae. Animal is algae. Madabra is. Bar bineensa si qaaban yaa. Confidence in you are told Amma gaayoo siirii takka namarraa eegamu fitaatii jedhanii ni barreessu. The fitaati is gaman shoes go. The fitaati is gaman shoes. The shoes. The fitaati is gaman shoes. Fitaatii godhama waan taate sana. Taraakata haa The shoe is gaman fitaa. The shoe is gaman fitaa. Naa sereesse malee amma inni guutuun dachaadhaan jee keessa ni jirti. Itti gidee yoo ta'u. Tabiraa. Cat is qajam the rat because I am sila baat faa jedhamee mix godhanii kaamee baay'ee jechuudha. Zakat jechuun amma gaa. Zakat qajam. Awwaala kana dubbatiin qaba. Kaartaa bara kaartaatii ji'oogiraafii kanatti jiru. Laangee jedhamu. Zakat is qajam zakat jechuun bashoo namtoota qajam goote jechuudha. Because jechuun amma because obbo jedhu barsiisaan sababa fa'aa obbo jedhu sababa jecha. Sababa inni isii qabdee because sila dhaabaatti waan beeloo qabdi bashoon sana. Jabaati. Jabaati. Riifti vaalii dha. Riifti vaalii dha. Jechuun bashoo osoo akkanuma guddisanii hantuuta nyaachuun barsiisanii jechuudha. Hin beeku malee. Ifuu qabdee. Dhuguma ifuu nyaatti. Waan dhiyaatan. Siree. Wal fakkaata. Asirratti amma hagalee dhugaatiin si gaafa dhagatee dha nama hamilee keessa dhugaatiin deebisne geessi keessa dhabuudha shaakala jee qalbii hamilee keessa dhabuuf malee dhageessi ni nama hamilee keessa dhabuuf gaafii gabaa keessa deebisuun isin shaakalee waan akka kana kana yeroo baay'ee mana inni kutaa 12 kutaa 11 kutaa 10 kutaa 9 8 kutaa 6 7 qara hundinuu afaan karaa laangojii kana baay'ee dubbatti hafaadha afaan ingiliffaa kana haasa'ee yoo ta'e yeroo baay'ee hin danda'amu waan ta'eef jecha uummanni keenya waan danda'eef afaan keenya guddifna afaan keenya guddifna afaan Oromoo jiru afaan keenya ijoollee takka kophaa guddisuu immoo kophaa ijoollee keessa guddistu kophaa guddistu ijoollee takka ta'ullaa ta'e ijoollee guddistaa taphachaa ijoollee keessa saayibaa jiru keessi afaan keenya illee guddisaa jiru afaan isaanii illee waliin saayibaa osoo isaanii jettee nuti mataa keenya nu fayyada dhagee. Faranjii ijoollee lama. Faranjii maal nu gooti qofa. Osoo akkasi ta'e isaan osoo ta'e carraa argattee yoo ala baate ma ala baate. Ala aduun nudhaa mamma tatteenye boruti. Dhagee ala keessa jiru biyya ala baate galu jirtu tanan baanu. Biyya ala baate. Carraa akkasii yoo argatte afaan yoo habeebi taate gartee isaan wajjin galtaa hojii daftee eeggataa waan baay'ee si fayyada. Biyya alaa jira bareeda. Biyya alaa afaan jechuun laala maddala isin afaan ilaala kan inni bari guddisna afaan nan tokko afaan ingiliffaa haasa'e afaan oromoo haasa'eefis afaan subbaan tokko irratti qabu afaan oromoo immoo ni guddisna afaan keenya dhugaadha afaan ingiliffaa yoo beeknes daran haalaan nu fayyada oromoo yoo taanes dirqama oromoo jalatti dararsuu maqaa gooneeti beekamtillee itti argamsiisna malee itti miidhaa kan afaan fakkeenyaaf namni kee amma haala jiru biyya Ameerikaa biyya guddoo jiru oromoon ta'e jechuudha. Afaan namaa dubbattee afaan namaatti lakkisaa taasifte maal jettu haalaan maqaan gootee jirti haalaan irraa gammaddu. Waan ta'eef kanaafuu isinillee yoo carraa argattanii barumsaaf illee achi deemtanii akkasii carraa guddaa argattanii bakka guddaa geessan isin fayyada. Kanaafuu waan kana barachuun barbaachisaa afaan kana afaan laangeejii barachuun haala barbaachisaadha. Sirri ni baranna bakka olii sirri jedhamu gana barnoota maaster barannee biyya alaa deemnee barnoota afaan ingiliffaa hunda ganaa barannaa miti. Kanaafuu wanni kun nu fayyadaa ni barannaa jechuudha. Waan jalaa Xayyaara hunda bararree bakka iyyuu deemee haa ingiliffaa beekne. Ingiliffaa keessa beektan nama hunda walii galtan. Namoonni waan ta'e jecha. Faranjii hundaa Habashaa hunda addunyaa Faranjii wajji galtaa siin jedhe. Waan ta'e jecha gabaabumatti ammaan tana walii galtanii afaan guddinuu isin fayyadaa fayyadaa. Karaa kana tokko tokko irraa ta'e irratti deebisallee deebisne beekta. Deebisallee baru isinii deebisne jechuudha. Waan irraa kan hunda sirreessinee akkam akka ta'e gochaa isin agarsiisna. Akkasitti ammoo warreen irratti hojjechuu jira Oromoo tajaajila jechuudha. Afaan keenyaanii yuutuuba irratti akkuma isin jedhu boonsaa ispookii Ingilish jettanii seentanii barachuu ni dandeessan. Afaan sana waan ta'e jecha ammaaf qophii teenya asuma dhaabnee boruu walitti deebi'u ta'a. Yuutuuba irra seentanii amma afaan barsiisota hedduu jira afaan irratti afaan waan waan jedhe takka takka kan nama barsiisan. Boonsaa spoken English jettanii yuutuuba irratti yoo itti barreessitanii Bakka isaan jedhate maal jettee barreessite? Boonsaa spoken English jettanii itti Boonsaa spoken English. Yuutuuba irratti barreessita viidiyoodhaan akkaataa afaan kun si barattu akkaataa nama wajji teessee walii galuu dandeessu maal achi jettu waan kana naaf fidi waan kana naaf fidi ergachuu nama maal jechuu hundaa hojjetti waan Akkaataa jimaatti qaba afaan himaa. Akkaataa jimaatti qabaatu dhamaatu hunda si karaa isaan ta'e Yaraa afaan tokko ta'e sanii karaa isin jalaa beektaa. Maal barsiisa? Yusuf jette? Yusuf Achooli? Boonsaa spoken English. Jettee karaa seentee liinkii isaallee diskiripshinii illee isiniif keenya santuqitaniituma yuutuuba kan jala seenuu dandeessanii. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kan jaalladhan gara qophii qabannee isin dhufnee galuma akka qophii biraa bareedu walitti dhufnutti nagaa nu turaadha. Ulfaadhaa isiniin jedha. Shaanashaw subscribe, like, share nuuf godha. Nu cinaa dhaabbadha.